Hayii shamarri takka takka ijoolleen ta'e jechuudha. Waan manaa baataniif yeroo wallaaltanii dhugaa rakkoo cimaa ofitti fidduu jechuudha. Ofuma keessaniif egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafarra isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa rabdoonni waan tokko yoo balleessan akka lubbuu namaa dabarsan hundi keessanuu ni beektu jechuudha. Kan keessa jirtan biyya Arabaati. Kan biyyaa baatanii jirtan biyya Ormaati. Garuu biyya Ormaa kana keessatti maalirra jirraa haala kamiin jirra jettanii yaaduun dirqama isinirraa eeggama jechuudha. Inni galee miti amma micoontu viidiyoo kana keessatti jaartii Arabaati kan ishii waraabde. Jaartii Arabaa waraabuu jechuun qalbii isinitti fakkaatina. Yookaan ashooffaa isinitti fakkaatina. Ofirratti lubbuu ishiitti irratti faradde jechuudha. Viidiyoon TikTok irratti gadhiifamu, viidiyoon gara miidiyaatti gadhiifamu anaaf simbichaa miti kan ilaaluu danda'u. Amma fakkeenyaaf viidiyoon ishiin gadhiiste deemee na bira geera sheeridhaan jechuudha. Wanta tokko gadhiisanii wanti tokko gadi ba'e immoo namni keenya sheer godha laayik godha. Wanta gaarii ta'e sheer godhee laayikiin godhu. Garuu wanta dharaa yoo argan sheer godhuu laayikii godhuu walirratti duula ba'u jechuudha. Innaa biyya Arabaa yoo deemtan xiniqqaaqee godhadhaa. Xiniqqaaqee of eeggannoo ciccimaa godhadhaa. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Arabdoonni nama hin maaran. Rakkoon takka yoo isinirra gahe nama hin maaran. Aga feetan yoo taatan asumarraa illee biddeenan toshaaraa kottaa biddeen nyaattuu waliin techanii sharasharaarti ishii jiru Itoophiyaa achaatuma sharasharaarti. Inna shamarran keenya jechuudha. Gizee gara biyyaa Ormaa deemtan rakkoolee hedduudha kan namarra gahuu danda'u. Miidhama hedduudha kan namarra gahuu danda'u. Sababiin isaa wantoota isaanii unkaan nama guddaa jaartii hagana geechu. Jaartii guddoo hagana geechu kan deemuu dadhabdee hagana geechu kan isaan keessattuu haala kanaan uffatanii miidiyaa irratti ba'uu unkaan ati si'ii miti ofii isaaniitiifuu of hin baasani jechuudha. Eeb jedhu jechuudha. Amma ni jaran bira hojjechaa tureetu biraa gale biratti jechuudha. Tasaasa'amee dubartiin isaanii viidiyoon hojjetu keessatti ijoollee Saudi Arabiyaa jirtan viidiyoo hin hojjetan jechuudha. Dubartoonni isaanii dhayyamaniif maaliif nuti ajanabiyaa miti jedhu. Ni galee miti ajanabiyaa keessatti warroota ajanabiyaatitu viidiyoo hojjeta malee kuuwwan immoo viidiyoo hin hojjetanii dubartoonni isaanii fuula isaanii ibsanii haala kanaan uffatanii qullaa akkanaatiin viidiyoon hojjetani. Ni galee kanaafuu amma obboleettiin keenya kun viidiyoo kana akkuma ni arge kana namni biraa argee namni baay'een argee jira. Maaliif jennaan sheer ta'eet na bira ga'imte kan viidiyoon kun akkasumas sheer ta'eet madaamin ta'ee yoo argu baatte madaamii biraatu arga. Madaamiin biraa argite horma keefii tisawwi kiida viidiyaat jedhanii walirratti odoo ususaniif sheer godhanii dhaqee madaamii ta'e bira ga'a jechuudha. Ati gadhiifte fi miti kan ishii bira ga'u sii galee kan ofee bira ga'uun eenyudha sheeridha. Sheerii namootaati jechuudha. Inna gaafa bira ga'e immoo viidiyoo kana eenyu gadhiise akkamitti gadhiifamuu danda'e akkamitti ani online irratti miidiyaa gubbaa irratti ba'uu hin danda'e jedhamee marammaraadha jechuudha. Marammaraan hin qabu. Gizaati waraabdu kaameraanis waraaba waan ta'eef. Ana si haqee yoo jette iyyuu kaameraan achitti gaafate waraabdee gadhiistu yoo si qabee rakkoo guddaatu isinirra gahaa jechuudha obboloota koo. Kanaaf yeroo viidiyoo hojjettanii yeroo kaameraa waraabdanii jalqaba duuba keechan tokkofa duuba kiyyarra maaltu jira. Na duubarra wanti akkamiitutu jira cheekii godhuun dirqama. Wanta duuba ofii jiru hundumaa erga cheekii godhamee viidiyoon hojjetama malee viidiyoon tokko ol ka'eetuma hin hojjetamu hin dalagamu jechuudha. Ni galee miti yaadni kun kanaafuu viidiyoo hojjechuun duratti wantoota nama duba ishiintu nama hojjetteetuma kaameraatti garagarsiite malee duuballee gadhiiste yookaan immoo oduu argina osoo hin taane zim jetteetumatti garagarsiite waraabdee gadhiiste laala madaa wanni laalchaa hin jiru ishiinis nama akka keenyati furdina foonii immoo rabbi kenneef waan ta'eef wanta ishiirraa laallamu tokko illee hin qabu garuu shamarran keenya ilaalcha akkanaa gizee biyya ormaa deemtan biyyuma Arabaa geechaniif gizee hojii keessa fixanii dhidhiqattanii nu argaa jettaniituma waan hin taane gadi hin dhiisinaa viidiyoo fakkaanne gadi hin dhiisinaa rakkoolee garaagaraa ofirraan geechuu gaafa rakkoo sinirra ga'e immoo rakkoo kana keessa namni sin baasu hin jiru na dhaqqabaa jettan namni sin dhaqqabu hin jiru
waan feetan taatan jechuudha. Achitti qalamtu madaamuun isin qaluudhaaf duubatti hin deebdu, isin ajjeesuudhaaf duubatti hin deebdu. Seera isaaniiti ijoollee teenya baay'ee dhabamee jira. Rakkoo ofumaaf harkumaaf rakkoo ofirratti fidanii lubbuu isaanii kan dhabantu jira. Kan mana hidhaatitti shamanii har'a maatii isaanii duba yaadan achitti hafantu jira. Amma ganda keenya kana micoota akka jira daa'imatu harkatti kufe jedhan dhugaa isinitti erga hin galeen odeeffannoo kana dhaga'ee ani qubaayyuu hin qabu jechuudha. Innaa micoota na daa'imatu harkatti kufe jedhan dhugaa isinitti hima. Erga mana hidhaa darbamte waggaa lama fixee waggaa sadaffaa jalqabdeerti mana hojiitti sisseenni haati ishii galgala ganama boochi jechuudha. Daa'imti sin duune bara odoo daa'imti duute immoo ajjeefamti. Daa'imti hin duune garuu gara fayyinaatti jirti jedhanii gaafa daa'imti fayyitee qulqulloofte hidhaa sanii hin baasu ta'ee waashii godhu ta'ee ani hin beeku jechuudha. Kanaafuu obboloota koo viidiyoo nama biyya Oromoo gisee deemnu mana daa'immanii warri galle mana jaartotaa warri galle mana ammoo kaameraa yeroo hojjennutti akka arginetti viidiyoo waraabuun nurraa hin eeggamu jechuudha. Nurraa kan eeggamu mala naamusa gaarii qabaachuu kaayyoo mana baane beekuu akkamitti dalaganne of jijjiiruu akka qabnu yaadu gaafa biyya keenya galle maal akka hojjechuu qabnu achitti immoo haala maallaqa keenya ittiin qabachuu qabnu kana beekuu qabna malee achuma geenyeef yookaan yaada gaarii hin qabnu namni ilaalcha gaarii hin qabne sijjamar waan gaariin hojjetu jechuudha. Isin galee ilaalcha gadhee sammuu keenya keessa xarannee ilaalcha gaariidhaan haala gaariidhaan gaafa adeemne garuu iddoo gurguddaa fi bakka gurguddaa gahuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf adaraa keessan obboloota kooyii jechuudha. Wantoota nurraan eeggamnirra bilisa taanee fagaanne wantoota nurraa eeggamanirra hojjechuudha. Nagaadhaan hojjetanii nagaadhaan dalagatanii kaayyoo fi galmaan gaanii mana ofiititti biyya ofiititti galuun waan guddaadha jechuudha. Yookaan immoo bu'aa maal qabare osoo maaragaa hin hojjetatiin odoo galma kaayyoo fi hin gahin biyyumaa ba'amee fi kanaaf jechuudha nuti dalagachuuf kan biyyaa baanu. Ijoolleen dalagatanii milkaanii gara biyyaatti garan garuu gara nama muraasa jechuudha. Nama xiqqoodha. Galma kaayyoo fi gaanii waan dalagatan san beekanii maaliif akka biyyaa baasan beekanii hojjetatanii ijoolleen gara biyya ofii deebi'anii ijoollee xiqqishuudha. Ijoollee muraasa jechuudha. Garuu ijoollee baay'een hojjetatanii maallaqa ofii kan hin qabanne waan tokko doonguduufatiin biyya keessatti galanii amma rakkachaa kan jiran baay'eedha jechuudha. Kanaafuu warroota akkamitti warroonni akkasii warroota gaafuma biyya arabaa jiran ilaalcha gaarii hin qabne ilaalchi isaanii bakka achi jiraatanii fi bakka waanuma gatiin baasnetti yeroo isaanii warroota gubanii fixan malee warroonni of xinniqqaaqidhaan of eeggannoo godhanii wanta rabba'utti yeroo ofii gubanii gatii ofii aarsaa ofii kaffalanii har'allee taanaan borullee taanaan iddoo gurguddaa jiru jechuudha. Namni jabaatee hojjete har'allee borullee ni jijjiirama jechuudha. Dirqama jechuudha biyya lafaa kanarratti waan hojjennu of eeggannoodhaan gaafa hojjennu bakka garaa keenya fi bakka yaadne hundumaa ni geenya namni hanqatus hin jiru. Kanaafuu jabaannee hojjechuudha kan nurraa eegamu malee jabinna jechuudha. Jabaannee hojjechuudha. Kana fakkaata hordoftoota keenya adaraa kechaan gola madaamitti of eeggannoo guddaa godhadhaa rakkoon akkasiin irra hin geenye isiniin jechuun ana obboleettii keessa waleetu birraa mana kana laashee gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jennaa waan hojjennuutaniif